Itti gaafatamaa waajjira Federeeshinii Atileetiksii Oromiyaarraayi. Keessattuu egaa dhimma biyya keessaa fiigicha lammii lammiif jedhuun kan dorgomu naannolee naannoo Oromiyaa magaalota hunda keessatti Finfinnee dabalatee jechuudha. Fiigichi kun egaa deeggarsa Oromoo Itoophiyaa Somaaliirraa buqqa'eef taasisuudhaaf kan fiigamu dhimma kanarratti kan mari'annu ta'a. Akkasumas odeeffannoowwan biyya keessaa dorgommii Seekaafaa qabxii kaleessaa kan Piriimeer Liigii Ingiland akkasumas laaleegaa kan kaasnu ta'a. Jalqabarratti egaa odeeffannoo biyya keessaa kanarraa yaa'ee galluuti obbo Naggaa. Gaaffiis ni qabna hirmaattonni keenya kan irratti hirmaatani. Egaa yaada nu kennuudhaan akkasumas gaaffiis hin gaafannu irratti hirmaachuudhaan nu faana turan affeerraa keenya gaafiin keenya har'a egaa waancaan Seekaafaa Keeniyaatti dorgomaatidha kan inni jiru kan bara kana. Itoophiyaan yemmuu meeqa shaampiyoonii taate kan jedhudha gaaffiin keenya irratti hirmaadha. Badhaasni ni jira akkasumas yaada qophii keenya irratti qabdan nuuf kennaa nu faana turaa isin hin jenna obbo Naggaa galatooma isin jenna jalqabarratti istiidiyootti nuuf argamu keessaniif. Egaa akkuma kaasne keessattuu fiigichi lammiidhaaf jedhu Oromiyaa keessatti fiigamuudhaaf Federeeshiniin Atileetiksii Oromiyaa akkasumas waldaan atileetota Oromiyaa fi biroon dhimma dargaggoo fi ispoortii Oromiyaa waliin ta'uudhaan fiigicha kana naannoo Oromiyaa keessatti Finfinnee dabalate qopheessuudhaaf kan halduree garaagaraa hojjetaati kan jiranii. Egaa atileetonni keenya lammiilee kana sababa Oromummaa isaaniitiin qofa buqqaan kanallee deemanii daawwatanii jiru. Mee maalirra jira sanirraa haa kaanuti? Tole egaa an keessatti atileetonni keenya kooti kaaste yeroo dhiyoo keessatti waldaan atileetota kun kan gurmaa'ani. Yeroo gabaabaa kana keessatti gurmaa'anii sadarkaa kana keessatti iyyuu lammii isaanii deeggarsa qofaa taasisuu hin taane qaamaan iddootti argamanii dhaqanii du'atanii isa booda erga deebi'anii booda immoo sagantaan guddaan uummata ba'aa kibbaa lixa kaabaatii uummata keenya hirmaachisuu danda'u kun qopheessuu qabna kan jedhu fudhatee kan deeman. Kun baay'inni keessatti iyyuu ispoortii atileetiksii ispoortii biraarraati adda kan taasisudha jennees kan ilaalaa turre. Kun sababni isaa yeroo baay'ee atileetiksiin maalummaa keenyaa maalummaa uummata Oromoo kana wajjin kan wal qabatu yeroo baay'ee jennee kaasnu kana qabatamaan kan agarsiisaa jira waanta ta'eedhaafi waldaan atileetotaa kun yeroo gabaabaa keessatti gurmaa'anii kana jalqabuun isaanii baay'ee kan namatti tolu ta'uusaa ibsuun barbaada. Egaa sagantichaa wajjin wal qabatee akkuma beekamu akkuma isin kaastanii sagantaan kun waldaa atileetota Oromiyaa Federeeshinii Atileetiksii Oromiyaa fi biiroo dhimma dargaggoo ispoortii Oromiyaa waliin ta'uun kana duwwaatu hin taane mootummaa naannoo Oromiyaa fi uummata Oromoo waliin ta'uudhaan sagantaa kana kan inni qindeessaa jiru. Sagantaan kun lammiin keenya agabuu hin bulu, lammiin keenya qullaa hin bulu, lammiin keenya ala hin bulu sadarkaa jedhuudhaan wanta ta'eedhaa fi lammii kootiif nan fiiga ayiran for my people kan jedhuun ajjiistee marommaa kana itti deemamaa jira jechaadha. Kun egaa sagantaan isaa akkuma atinaa kaaste naannolee Oromiyaa hunduma irratti guyyaa tokko gaggeeffama. Magaalaa Finfinnee irratti immoo guyyaa tokko gaggeeffama jechaadha. Sagantaan kun akkuma isin kaasee muddee 22 qabamee jira naannoo Finfinnee irratti. Naannoo Finfinnee irratti kan hirmaatu yoo xinnaate uummata 50,000 ol ta'a jennee yaanna. Kutaa magaalaa Finfinnee keessa kan jiru uummatni keenya hundumaa hojjetaa mootummaa Finfinnee keessa jiran akkasumas immoo naannolee magaalaa godina addaa Oromiyaa keessa jiran kun hundumtu umurii hin daangeessu, saala hin daangeessu, Oromoo kan ta'e hundumtu lammii isaatiif kan inni irratti hirmaatu ta'a jenneeti yaanna waltajjicha. Egaa keessattuu dorgommiin kun akkuma kaasne kaayyoon isaa inni jalqabaa lammiilee kana deeggaruudha. Lammiilee sababa Oromummaa isaaniitiin qofa naannoo Somaalii Itoophiyaa irraa buqqaan kana deeggaruudhaaf kaayyeffateeti. San cinaatti illee keessattuu carraan yemmuu amma kana egaa waldaaleen garaagaraa artistoota kaleessa daawwataa turre jira. Artistoonni haala isaaniittiin lammii isaanii deeggaruudhaaf kaka'umsa hojiin isaan hojjetaa jiran abbootiin qabeenyaa akkasumas gama garaagaraatiin sochiin naannoo Oromiyaa keessatti taasifamaa jiru. Keessattuu tokkummaa amma naannoo Oromiyaa keessatti sababa kanaan uumame kana cimsuudhaaf illee faayidaadha kan inni qabu. Hirmaannaan akkasumas sochiin atileetota keenya bebbeekamuu maal fakkaata? Akkuma jalqaba kaasuudhaaf yaalletti keessattuu egaa naannoon Oromiyaa atileetiksiidhaan kan beekamtu Itoophiyaallee Afrikaallee sadarkaa addunyaatti kan beeksisa atileetota naannoo Oromiyaati. Sochiin atileetota keenyaa kana amma akkamiin ilaaluu dandeenya? Hirmaannaa gaafa jennu yookiin hirmaattonni dorgommii kana eenyufaa ta'uu danda'u? Fakkeenyaaf akka kaasnutti atileetonni kan akka Ibrahim Jeelan waldaa atileetiksii Oromiyaa keessatti pirezidaantii ta'ullee sochii garaagaraa akka taasisaa jiran odeeffannoo qabna. Isas egaa kan nuu milkaa'oo ta'e bilbilaan sararaarratti kan galfannee haala irra jiran kan dubbisnu ta'a. Hirmaannaan atileetota keenya bebbeekamoo kan akka daraartuu sadarkaa Afrikaatti atileetota bebbeekamoon kun hirmaannaa isaanii akkam ta'a? Egaa kun hirmaannaan isaanii akkuma itti kaaste kaayyoon isaa kaayyoo gurguddaa lama kan inni of keessaa qabu. Akkuma salatti kaase kaayyoon tokkoffaani lammiin keenya itoo nuti jirru alaan bulu qullaan bulu
agabuun bulu kan jedhudha inni guddaan jecha kanaaf lammii kana lafa jirutti qaqqabuudhaan jireenyaan kanaan dura jiraachaa caala caalaatti akkuma mootummaan naannoo oromiyaatti deemaa jiru jireenya sana keessa jiraachuu akka danda'u taasisuudhaa fi qubachiisuudhaa wanta ta'eedhaa fi kanarratti atileetonni hirmaatanii akka sagantaa kanaatti atileetonni oromoo ta'an hundumtuu bebbeekamoon ni hirmaatu jennaan even biyya alaallee kan jiran kan keessatti paartisipeeti godhu yaadaan illee deeggarsa illee asitti argamu yoo baatan illee lafa jiran ta'aniitu deeggarsa godhu kan jedhu amantaa kan qabnu kanaafi akkuma tinaa kaasite Finfinnee sagantaa Finfinnee irratti atileetonni keenya kilaboonni sadarkaa oromiyaa jiran hundumtu kan keessatti hirmaatu kan akka atileetotaatti jechaadha atileetonni bebbeekamoon immoo kan akka daraartu kan akka Silashiifaas Xurunesh Ganzabeefaatu nafin hundumtu keessatti hirmaatu jechaadha kana keessatti kaayyoonsaa lammaffaan akkuma isin jedhee tokkummaa uummata amma jalqabe kana tokkummaa uummata keenyaa kana cimsuudha kana keessatti immoo ispoortiin kun gahee guddaa qabata kan yeroo jennu karoorri kunis yeroo karoorfame ba'aarrattis dhiyaarrattis kaabaarrattis kibbaarrattis oromoon jiru guyyaa tokko sa'aatii tokko waldorgommii kun kan gaggeeffamu wanta ta'edhaa fi magaalota gurguddoo godinaalee hundarratti sa'aa tokkoo fi guyyaa tokko kan ka'u wanta ta'edhaa fi kun tokkoffaa uummanni baa fi lixa kibbaaf kaaba jiru kun ummata lammii keenya buqqee kana cina jiraachuu isaanii waltajjii isaan itti mul'isaniidha lammaffaa ammoo tokkummaan caalmaatti cheeniin yookiin sansalanni tokkummaa suni cimee akkatti deemu kan taasisuudha jechaadha kanaafi karoorfame kan deemu waan ta'eedhaa fi atileetonni ammas akkuma kaasite atileetonni sadarkaa Finfinnee irratti atileetonni bebbeekamoo ta'anii hundumtu warri kaanis jechaadha irratti hirmaatu jenneeti kan abdannu kana duwwaa ammoo tun taane kan magaalaa irrattis sagantaansa garaagarii waan ta'eedhaa fi amma jijaatti gaggeeffama waan ta'eedhaa fi godina irrattis yeroo sanas atileetonni bebbeekamoo kun godina addaan qooddatanii fakkeenyaaf atileet Ibraahim Jalaal gara Baaleetti atileet Daraartuun faamoo gara Asallaatti atileet Maarqos Gannatii faamoo gara Wallagaatti iddoo irraati maddan sana ta'ee warri kaanis godinoonni atileetonni baasneesi atileetonni bebbeekamoo kun iddoo sanatti argamanii uummata sana wajjin fiigu jenneetu sagantaa kana kan karoorfannee jirru kunimmaa inni akkuma si kaasee kaayyuun keenya inni guddaan galmoota sana lamaan galmaan ga'uudhaaf wanta ta'eedhaa fi kallattii kanaan waldaanis xiyyeeffate kan hojjechaa jiru ta'uu isaati. Mee hubannuu mul'attoo hagam hojjetaatii jirtu keessumaa hawaasni dhimmichi dhaadannoo hirmasaa irraa yookaan lammii kootiif anatu fiigaadha kaayyuunsaa inni guddaa waan ta'eef kana hubatee uummanni bal'inaan akka hirmaatuuf hojiin hojjetamaatii jiru maal fakkaata haal dureen akka biirootti akka federeeshiniitti akkasumas akka waldaattiin taasisaatii jirtanoo maal irratti argama. Egaa keessattu kanarratti daballee kan kaasuu dandeenyu yommuu ammaa kana egaa naannoo Oromiyaa hunda keessatti godinaalee magaalota gurguddaa hunda keessatti akkasumas Finfinnee irratti dorgommii kana yommuu qopheessinu garanuma gaafa ilaalu hirmaattonni baay'achuu isaan waan hin oolle asumaanchi gaafa ilaalu jechuudha. Saniif akkaataa sadarkaadhaan uummata kana hirmaachisnee awwaarnesii yookiin hubannoo uumameeti uumuudhaan uummata baay'inaan hirmaachuu danda'an kanallee ittiin to'achuu hin danda'amu irratti egaa dorgommiin atileetonni ni hirmaatu akkasumas daa'imman hirmaachuu danda'u. Manguddoonni illee hirmaachuu danda'u kaayyuu kanaaf jechuudha saniif dhimma kanaan walqabatee dhimmoonni garanumaa irratti hojjetamaa jiranuu maal fakkaata waan jedhus walqabsiisanii osoo kaastanii. Sirriidha qophiinsaa akkuma isin kaastan qophii bal'aatu kan taasifamaa jiru hanga ammaatti hubannoo wajjin walqabate karaa waldaa atileetotaas karaa biiroo dhimma dargaggoo ispoortii oromiyaas karaa federeeshinii walitti qindaa'amee hojiin bal'aan hojjetamaa jiru. Kana yeroo hin jedhu naannoo godinaa irratti maaltu hojjetamu qaba eenyutu koree olaantummaadhaan gaggeessaa jiru kan jedhu koreen olaanaa guddaan tokko sadarkaa naannootti kan dhaabbate kan hoogganaa biiroo dhimma dargaggoo ispoortii oromiyaatiin hoogganamu namoota hedduu kan of keejjaa jalatti qabu jechaadha dhaabbatee karoora godina irratti hojjetamuu qabu hunda isaa tokko tokkoon baase godina qabsiise godinni yeroo ammaa kanarratti mari'ate gara aanaa isaatiitti illee gadi buuse sanarra dhaabbatee immoo. Akka godina kootiitti nama meeqan fiiksisuu danda'a nama meeqa xumura irratti fiiguu danda'a kan jedhullee fedhii tiisheertii isa barbaachisu gara keenyatti dabarsaa jira jechaadha kan duwwaa tun taane sanarraa kaa'amin immoo qophiin galdaan taasifamaa jirus tiisheertiin kanaaf qophaa'een jira tiisheertiin kunis bal'inaan itti deemamee maxxanfamaa jira akkuma kaaste gaa'ee dhimmichi fiiganii fixuu duwwaa miti atileetonni fixuu danda'u uummanni garuu daa'imman isa ta'uu maanguddoon isa ta'anii dargaggoonni qeerroo hundumaa jiranii. Dhimmichi dhimma lammii kana cina dhaabbachuu wanta ta'eedhaa fi amma humna isaanii deemaniis keessaa booda danda'u iddoo barbaadanittis immoo dhaabbatanii dhiichisaa deemuu hin danda'u jechaadha. Hirmaachuun garuu achirratti hin barbaachisaadha. Hirmaannaan garuu bal'inaan hin barbaachisa waan guddaan hirmaannaadha wanta ta'eedhaaf jechaadha kana keessatti gaa'ee akkuma sirriitti gaa'ee uummata kana ni fiinna lammii keenyaa. Ni dhiichisnaa lammii keenyaaf kan jedhu qabateef hundumtuu bifa kanaan dhufa kan jedhu amantaa guddaa kan qabnu kana keessatti sagantaa Finfinnee keessattis sagantaa godinaa keessattis diijeensa iddoo iddoodhaan hin ta'a lafa barbaadetti dhaabbate dhiichisaa
wookii gocha akka barbaadetti umuruu danda'a jechaadha. Kanaaf atileetonni keenya garuu injifannoo isaan asirratti fiiganii argisiisan injifannoo addaa lammiitiif jenneetu akka addaatti akka naannoo keenyaatti kan ilaallu injifannoo addaatti ilaallaafi jechaa. Kanaaf injifannoon isaanii maallaqa argachuu osoo hin taane lammii isaanii cina dhaabbachuu kan itti agarsiisan injifannoon sun tana ta'uu qaba jenneetu amantaa kan qabnu. Kana keessatti immoo atileetonni keenya hundumtuu qophii gaa'aa hin taasisu jennee yaannaa taasisaas akka jiranidha. Dabalataan gaa'ii naannoo magaalaa irrattis akkuma isinii kaase atileetonni jiranis naannoo sana kan jiran hundumtuu akka atileetittis ni hirmaatu. Hawaasni bal'aa ni hirmaatu. Kanaaf akkuma isin kaastan qophii guddaan itti deemamaa jira. Dhimma hubannoo qabsiisu wajjin ammas bal'inaan kanaan booddees kan itti deemamu jiraacha. Kan nuufee jiru hin jira. Malli taanaan uummata bira hin geenye ganaa bal'inaan sagantaan kun. Kanaaf karaa miidiyaalee adda addaa sooshaal miidiyaas karaa OBN kanas karaa miidiyaalee adda addaas. Guyyaa torban dhufu kanarraati kaasee sirriitti uummata keenya bira qaqqabsiisuu dandeenya. Kaayyoosaa hubannoosaa hin argatu kan jedhu amantaa guddaa qabna. Egaa sochii gaarii dhagama kanaan kan jiru keessattuu egaa kaleessas konsertii artistoonni Oromoo qopheessan irratti pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa dhimma kanaan walqabate keessattuu atileetonni sochii isaan taasisaniin walqabateetis dhaamsisaan dabarsan ni jira. Gidduutti immoo dhaamsa kaleessa galgala pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa dhimma fiigicha lammii lammiif jedhu kanaan walqabatanii dabarsan daawwanneet walitti deebina ammas nu faana tura. Mallattoo gootummaa keenyaa kan ta'an atileetonni Oromoo qabeenya qabaniin uummata keenya bira dhaabbatanii deeggarsa guddaa taasisaa gochaa jiru. Kanatti aansees ogummaa isaaniitiin fiigicha guddicha qopheessuudhaan Finfinnee irraa kaasee magaalota Oromiyaa guutuu keessatti qopheessuudhaan galii sanarraa argamu uummata keenya buqqa'eef akka oolu taasisuudhaaf hojii cimaa hojjechaa jiru waan ta'eef carraa kanaan gootota keenya atileetota keenya guddaa galateeffachuun barbaada. Yeroo gabaabaatti ammoo daraartuun yoo dhiichistu argitaniirtu duratti atileetonni Oromoos lammii keenyaaf ni fiignaa yoo xiqqaate Oromoon 50,000 Finfinnee keessa muddee 22 hin fiiga jechaa jiru. Maal jettu isin? Irratti hirmaattu! Ni hirmaattu! Ni akkamiin ibsitu ni hirmaanna jedhaati. Egaa dhaamsa kaleessa galgala keessattuu fiigicha lammii lammiif jedhu kanaan walqabatee darbe daawwannee kan walitti deebinee daawwattoota keenya keessattuu egaa kanarratti kan laallu fiigichis ta'e gama hundaanuu egaa hiika guddaa akka qabudha. Ergaawwan darban kunis akkasumas sochiin atileetonni keenya yommuu ammaa agarsiisaa jiran egaa atileetonni naannoo Oromiyaa biyya isaanii Oromiyaa irra darbanii Itoophiyaa irra darbanii Afrikaa dhufuu hin fiiganii lammii isaaniitti wanti hin fiilnee fi garanuma. Wanti sitti mul'isu hin jira waan ta'eef si oominaan hawaasni illee akka irratti hirmaatudha. Mee isin egaa keessattuu atileetonni kun achi deemanii illee daawwataniiru lammiilee miidhaman kanneen dhumaa irratti dhaamsi isin nuuf dabarsitan illee yoo jiraate sochii amma atileetonni keenya bebbeekamoon dargaggeessi jalaan dhufaa jiru. Atileetota baay'ee jira Oromiyaa keessa kilaboota baay'ee qabdi Oromiyaan kilabiin akkasumas dhuunfaadhaan illee atileetonni socho'an hedduudha kan isaan jiran naannoo Oromiyaa keessa. Sochii isaan gama kanaan taasisaa jiran akkamittiin hubattan akka ogeessa tokkootti dabalataanis dhimmoota kanarratti dhiyeenyaan hordofaa jirtu waan ta'eef haga ammaatti waan hubattame. Nuuf kaasati dhumarrattis dhaamsa nuuf dabarsa. Asirratti wanti itti naa dabaltan keessaa keessumattuu atileetiksii yeroo ammaa kana investimentii ta'eetu kan inni jiru. Atileetonni hedduun isaanii gara investimentiitti seenaati kan isaan jiranii hojiiwwan hanga ammaattiin hojjetaman ni jiru. Fiigicha kanaan walqabate akka galmaattiin qabataniiti dorgommii kana kan gaggeessitan maali? Xumura irratti maal argachuudhaaf galteen sun xumura irrattiin fiigicha kanarraati argattanu maaltu jira kan jedhus achumaan keessatti nuu dabala. Tole egaa waan guddaan amma waan tokko na yaadachiise asaabbo lamaan godhan kan irraati fiigicha kana
kabajamu presidenti mootummaa naannoo Oromiyaa irraa eegalee kabajamtoonni ministeeronni Oromoo kaabinetni Oromiyaa hundumtu keessatti hirmaatu kan jedhu amantaa guddaa qabu. Kanaaf Finfinnee irraa haa jalqabu kan jedhameefis kanaaf wanta ta'eedhaa fi kanarratti immoo uummatatti agarsiisne uummata keenya ol duukaa hiriiru kan jedhu wanta of keessaa qabuudhaa fi gama kanaan kunis atileetota qofaatu hin taane gaggeessuu keessaa sadarkaa sadarkaan jiru hundumtu kan keessatti hirmaannaa guddaa taasisu jechaadha. Egaa kana wajjin qabatee kooti kaaste atileetonni Oromoo Afrikaa keessatti miini addunyaa irrattis fiigaa jiru baay'ee beekamuudha. Kana keessatti taargeettiin guddaanis kaa'amee kan deemaa jiru lammii keenya kana cina dhaabbachuudhaan lammii keenya qubachiisnee jireenya sustainability ta'e jiraachisuu hin danda'a mootummaa naannoo Oromiyaan sarkalii kaayyuu jalqabe kana yookiin adeemsa jalqabe kana sirriitti cimsuu danda'a kan jedhuudha inni guddaan. Lammaffaan yoo xinnaate miiliyoona 50 fi isaa ol maddisiisuu hin danda'ama gama baajetaatiin kan jedhu kaa'ameetu kan deemamaa jiru jechaadha. Kana keessatti egaa uummanni keenya waan guddaan from in out keessa keetii kan bahuudha malee kan sitti dhufu miti. Yoo keessa kee jiraate yoo dhuguma Oromummaan keessa kee jiraate tiishartii tokko qarshii 150 bittee uummata kee kan dhaabbachuu uummanni hedduun akkuma isin kaasaa turtan qaamaan kan naqannichatti daawwachaa turaniiru. Kan immoo miidiyaa adda addaan daawwachaa turan qaamaan yeroo daawwatanii namni hin boonyi namni hin gaddiin hin jiru ture jechaadha. Namni hin boonyis namni gaddiin ture. Gidduutti immoo bilbila Ibrahim haala waliigalaa akka nuuf dhiyeessuu fi hin galchinaa akkuma jenne sarara keenya irratti argameera nuun jechaa jiru daayireektarri keenya. Heloo. Haloo. Nagaa Ibrahim akkam. Nagaa jechuun akkam. Jirra fayyuma egaa keessattuu fiigicha lammiif jedhu waldaan atileetota Oromiyaa akkasumas federeeshinii atileetiksii Itoophiyaa fi biroon dhimma dargaggoo ispoortii Oromiyaa waliin ta'uudhaan qopheessuudhaaf jedhan irratti kan istiidiyoo keenyatti mari'ataa jirru OBN. Egaa ati immoo pirezidaantii waldaa kanaati. Mee haga ammaatitti egaa sochiin jiru maal fakkaata? Mee maalirra jirtu san nuuf kaase? Egaa haga ammaatitti sochiin nuti irra jirru tiishartii maxxansiisuudhaa fi agreementii tiishartoonni maxxansiifamaa jiru. Waan xiqqoo duubatti nu harkise yoo jiraate ispoonsaroota barbaadaa jirra. Loogoo ispoonsaroota sana tiishartii sanarratti maxxansiisuudha malee waan baay'eetti deemamaa jira. Karoora keenyaan gara tiishartii 150,000 kan karoorfanne. Kanarraa gara qarshii miliyoona 22 fi waan taatee walitti qabna jenneeti. Wantoota garaagaraa irraa immoo gara miliyoona 300 jenneetti kan horeffannee jirra. Walumaa galatti miliyoona 51 arganna jenneetti ni qabna jechuudha. Karoora akkasii qabna. Mee keessattuu egaa sochii atileetota keenyaa akkamitti ilaalaa jirtaat? Akka atileetii tokkootti atileetonni keenya buleeyyiin akkasumas atileetonni dargaggoota ammallee egaa Oromiyaan atileetota baay'eedha kan isheen qabdu beekaa baay'ee qabdi. Gama kanaan atileetonni biyya hambaa jiranillee akka irratti hirmaataniif sochiin waldaan keessan taasisaa jiruu fi yookiin akka karoorratti qabattan maal fakkaata? Gama atileetota keenyaatiin dhugaa dubbachuudhaa fi jalqabuma gaafa qarshii gargaarsa uummataatiif walitti buuruuf galma giddugala aadaatiif dhiyaamne irraa jalqabeeti. Wanti jiru wanta baay'ee nama boonsu, wanta baay'ee nama gammachiisu, waliif jirra jechuu kan argisiiseedha kallattii kamiinuyyuu. Kun wanta guddaadha kan biyya keessaa akkasii. Karaa biyya alaatiin immoo maaltu jira hamma ammaatitti yaadaan maddii dhaabbachuudhaan cinatti gara doolaara 2,000 walitti qaqqabanii atileetonni keenya Ameerikaa kutaanii garaagaraa keessa jiranii yeroo darbe akkaawuntii keenya irratti dipoozit godhanii jiru. Kanaan ala karaa wanta barbaachisu hundaanuu isin maddii jirraa kan jedhanii karaa atileetota keenya siineeriitiin dhugaa dubbachuudhaa fi daraartuun fa'aa gocha isaan godhaa jiranii Silashiin fa'aa Maarkoos fa'aa wanti isaan godhaa jiranii waldaa kana wajjin ta'aniitiin federeeshinii atileetiksii Oromiyaa fi dhimma dargaggoo fi ispoortii Oromiyaa wajjin ta'anii wanti godhaa jiran wanta baay'ee nama gammachiisu, wanta baay'ee nama boonsu, wanta baay'ee galata hammana jedhamee isaaniif hin galfamne kan isaan gochaa jiran.
kallattii dhuma hundaan gochi atileetonni keenya sineerii juuniyerii irraa qabanii hamma sineeriititti biyya keessa kan jiran irraa qabanii hamma biyya alaatitti kan jiranitti gochaan isaan lammii keenya cinaa dhaabbachuuf gochaa jiran gocha baay'ee nama gammachiisuu fi baay'ee nama boonsuudha. Kan abdiis namatti horuudha. Egaa meedhaamsa hoo qabaatte keessattuu fiigicha kanaan walqabate Finfinnee dabalatee egaa naannoo Oromiyaa magaalota gurguddoo hedduu keessatti fiigichi kun bal'inaan kan geggeeffamu hirmaattonni baay'een illee ni argamu jedhameeti. Kan eegamu dhumarratti dhaamsa hoo qabaatte kanaan walqabate. Dhaamsa ni qabu uummanni keenya namni egaa hin bitatu jedheetti shakkii tokko hin qabu ani maaliifi kaka'umsi uummanni keenya gochaa jiru uummata keenya maddii dhaabbachuudhaa fi waan guddaadha waan ta'eefi. Kanaaf qarshii 150,000 tishartii takka bitatee namni guyyaa sana ittiin hin jiraata jechuun tilmaamu wanti guddaan guyyaa sanarratti keessaa'u Finfinnee keessatti gara nama 50,000 fi achii ol jenneetti tilmaama kan qabnu uummanni naannoo jiru akkuma jirutti godinaaleen addaa naannaa Finfinnee jechuudha. Finfinnee irratti waliin kaanna waan ta'ee fi hundumtuu kaa guyyaa sana tasgabbiidhaan fiigicha sanarratti nu hirmaatanii fiigicha sanarratti lammii keenya cinaa dhaabbachuun lammii keenya gargaarsa lammii keenyaaf goonu cinaatti tokkummaa keenya argisiisuun diina keenya naasisuuf tokkummaan irreedhaan fiigicha sanarratti haa hirmaannu jedha. Kallattiin hundumaanuu kan godinaas kan. Finfinneetis. Ulfaadu atileet Ibrahim Jeelaan pirezidaantii waldaa federeeshinii atileetota Itiyoo Oromiyaa baay'ee galatoomi yaada bal'aa nuuf kenniteef ulfaadu isin jenna egaa sagantaa birootinis kan wal agarru ta'a galatoomi. Tole ulfaadha isinillee. Egaa Ibrahim Jeelaan kan pirezidaantii waldaa atileetota Oromiyaa yaada bal'aadha kan inni nuuf kaase keessattuu akkuma jalqaba kaasaa turre atis dhaamsa dhumarratti deemaa turte fiigichaan cinaatti tokkummaa uummata kanaa caalatti kan itti mirkaneessinu tokkummaa uummata Oromoo caalatti kan itti mirkaneessinu akka ta'edha egaa dhaamsa keenya dhumaatti adeemina. Yaada isaa kaasee akkuma jette akkuma si kaasuuf barbaadde jalqaba. Tokkoffaa fiigicha kanarratti lammiin sadarkaa aanaa gandaatti jiru hundumtisa keessatti hirmaatan jira. Kun immoo inni carraa deemanii daawwachuu kan hin arganne achuma taa'ee anu siif hin jira jedhee uummata kanaaf mirkaneessuu danda'u qaba jenneetu kan ammannu. Kan ammoo ilmaan Oromoo ta'e kan hin goone hin jira kan jedhu amantaa hin qabnu. As keessatti garuu maalinni kan of eeggannoon taasisuu qabu kan jedhee yaadanii amma danda'ametti akkuma tokkummaa uummata keenyaa kan ammoo kan hin feene immoo. Bifa addaattiin kan ammoo falleessuudhaaf kan deeman jiraachuu danda'u. Kanaafi amma danda'ametti dargaggoon keenya uummanni keenya kan keessatti hirmaatu poolisii dhaabuuf hin barbaadu. Ofii isaatii poolisii ta'e dhimma kana ofirraatii eeguu lachuu qaba jedheetan yaada. Kanaafi akkuma nuti karoorsaa jiru kana hin karoorfatu jennee shakkii hin qabnu jiraachuu danda'u waanta ta'eedhaafi. Kana keessatti immoo keessattuu qeerroon keenya lafa jiranitti hundumtuu ofiin of eeganii. Namoota shakkaman kana lafa akka barbaachisaa ta'etti of keessatti qabatanii deemanii of eeggannoodhaan deemuun barbaachisaa ta'a jechaa. Kanaafi amma kanatti namni hirmaatu lammiin keenya kanarratti hirmaatu hundumtu of eeggannoo kana qabate dirqama poolisii naega jechuutu hin taane ofii isaati poolisii ta'etu of eeguu qaba uummata isaa eeguu qaba kan jedhu amantaa qabna. Kan ammoo godhus kan jedhu amantaa qabna jechaa. Shakkiinsaa akkuma isin kaase konsertii kaleessaaf yoo daawwattan ta'ee yeroo Caaluun sirbaa jiru. Meeshaan meencaan suni akkamittiin akka galee eenyutti gashee sakattaamee galaa ni shakkama. Maaliif galee kan jedhu mataansaa gaafii biraa uumuu danda'a wanta ta'eedhaa fi galma guddaa sana keessa meencaan akkana meeshaa xinnooyyuu sakattaamti galta wanta ta'e akkamitti galuu danda'e maaltu gashee kan jedhu mataansaa gaafii mataa namaa keessattuu maaliif galee kan jedhu mataa keessatti akka gaafii uumuu ta'a wanta ta'eedhaa fi kammas kanus waan guddaa waan ta'eef muuvimentiin kun immoo bahaa lixaa kaabaa kibbaa. Kan uummata keenya sochoosu waanta ta'eedhaafi kan keessatti akkuma nuti karoorfannee tokkummaa kana cimsuudhaaf lammii keenya buusiidhaan isa gargaarsaan isaa ta'u cina dhaabbachuuf gochaa jiru kan ammoo kana faallessuuf immoo qaamni karoorfatu nima jiraata kan jedhu shakkiidhaan qabanne of eeggannoodhaan uummanni keenya kanarratti itti deemu qaba kan jedhu ergaa dabarsuun barbaada. Maybe yeroo qabaanii kan investimentii wajjin wal qabate akkuma jette akkuma beekamu ispoortiin investimentii keessatti hiika guddaa qaba. Siyaasa keessatti isa guddaa qaba. Hawaasummaa keessatti isa guddaa qaba. Keessattuu atileetiksiin jechaadha. Investimentii wajjin wal qabate keessattuu kilaboonni atileetiksii Oromiyaa yeroo hundaa'an dhimma investimentii kanaanii guddina dinagdee keessatti atileetiksiin gahee guddaa taphachuu danda'u.
abboti qabeenya misooma jannet kan fudhannu ndaama abboti qabeenya dafqasaani fi dafqasaani duwaatin qabeenya taani atletiksin kana fi atletoota abboti qabeenya kana dubammo ummata hedduutu jira kan mootu gibirri isaan argimsarra kan komataansa infrastructure mootumman deggarsa mootumman isaan gochaa jiranii dagaraammo abbiilee adda addaa qaban kan keessatti immoo uummata hedduutu qaxaramee hojjetama kanaafi uummata hedduu sira warra hojii hin qabne kan hojii uumuufidha wanta ta'edhaafi kanas amma gara fuulduraatti waldaan kun xiyyeeffate kan itti deemtudha. Waldaan kun ijaarsisaas tokkoffaan investimentii kana keessatti daraartuun dhibbe akka jiraatudha. Atileetiksiin federeeshinii kilaboonni yeroo hundaan daraartuun tokko duwwaataa hin qabdu. Xurunneessi tokko duwwaa qabu hin qabdu. Qananiisaan tokko duwwaa qabu hin qabu. Baay'achuu qabu kana keessatti immoo investigeetii bobba'anii guddina diinagdee biyyattii keessatti ga'ee isaanii taphachuu qabu kan jedhu amantaa wanta qabnuu fi kunis bifa karooraatiinis deemaa jira. Waldaanis kanarratti xiyyeeffatee kan itti deemu ta'a jechuu barbaadeetan. Egaa yaada bal'aa as istuudiyootti argamtanii nuuf kaastaniif Bonaggaa Tujubaa itti gaafatamaa waajjira Federeeshinii Atileetiksii Oromiyaa baay'ee isin galateeffannaa. Ulfaadha turti. Egaa har'aaf isin waliin taasisne kanumaan kan xumurtaa. Galatamaa baay'ee. Egaa keessattuu yaada bal'aadha kan Bonaggaan nuuf kaasan akkasumas atileet Ibrahim Jeelan kan nuuf kaase. Fiigichi kun egaa kaayyoon gurguddoo lama akka qabu keessattuu jalqabarratti lammiilee sababa oromummaa isaatiin qofa buqqa'ee kana dandamachiisu. Lammarra irratti immoo egaa carraa kanaan keessattuu tokkummaa uummata Oromoo amma sadarkaa kanarra gahe kana caalatti cimsuudhaaf kan itti deemamu akka ta'edha kan isaan nuuf kaasan. Kunis egaa Finfinnee keessatti erga fiigamee booddee Oromiyaa magaalota hunda keessatti sa'aatii wal fakkaatutti fiigama jechuun guyyaa tokko sa'a wal fakkaatutti fiigama jechuun ergaa guddaadha akka qabu akkuma kaasne diina tokkummaa uummata Oromoo. Jibbuufillee ergaa guddaadha kan inni qabu waan ta'eefi kana kanuma na xumurutu egaa waltajjii keenya ixaanuu irratti illee dhimmoota kana kaasuun keenya waan hin oolle.